Amma azaaneen salaatuuf hin deemati. Sa'a 11. Jirta faakkiyaa gad darbiiti san booda gabbuuna. Ayi. Hin bu'u. Mana cufatee nu hundinuu waliin deemna. Walitti Haala walitti Ta'i. dhuma duuna malee as keessatti. Baga Bu'a isin. buuftee. Bu'a hin Baga haftuutu. buuftee. Faakii? Baga qochistee. Maaltu na jalaa bu'u? Akkanaami? Akkanaami? Faakii ji'a osoo hin fixatin. Faakuu? Barra rakkoon nama keenya bara. Sitti hin dhiisanii barra. Qoy. Maaru. Aa, Assalaamu alaikum. waalaikum salaam. Faakiyaan maal si goote? Faakiyaan tan Nama mana mana keessa si gargaaru. hin argine akkam eessa jirti? Wayaa faa waan takka takka ni diddiitti. Gibbii faa ni wanni jejjettii ni tottolchiti. Eessa jirti? Nama gana dhufu. Eessarraa dhufti? Suudirraa waan hedduu si jaalattuuf mana nu bira dhufu deemti. Aa, tareefu sin xalabadheettu sani. Lakkii tun tun nama xalabdu tuni. Xalabamuuf deemti. Akkanuma dhufti mana hedduu si jaalatti. Sumaa jecha dhufti. Maal gooti ana jecha? Anuun beeku maal na Dalagaa si jaalatti gargaarti isin. gaa. Dalagaa akkam? Mana keessa ni jiraami. Gibbii walawwaluu waan takka takka bakka mana tottolchu. Namni maqaan faakee anan gargaarin nama biraati jira kana gargaara. Maqaa miti baru lubbuu kas gargaaru nama malee. Ishiidha. Gargaarsan fedhu an. Kophaa dalagattaa hundaa'u. Nyaata fallee sii gooti. Nyaata haalaan godhuu beekti. Jesi nyaata nyaata kanuma nan godhe nyaata jaarsa kiyya. Dubbiin jajjabdi. Asii ban qabdu faakii. Tami faakiin sila. Wal si barsiisuu qoy. Faakii jettaa waliin naqin nam tokko. Wal si barsiisare lubbu. No no never. Si gargaarti yaa. Gad deebisi harka san. A'aa hin fedhu. Nagaami lubbuyyaati. Ay. Ati nagaa qabdaa? An nagaa sii qaba fayyaa ati nagaami? I love you, okay? I love you more. Anaan mana keessa isii dalaga bareedduu tiyya nama takka hin fittu. Anaa si tajaajila. Taate. Ayya. Anatu waan hunda sirraa goggodhu waan ati feetu. Faakkiyaaf jimmi dantaa ishiitti maaltu naan ga'e. Barreessaati jedha. Arga hin beekuun warraaf Beektu. jimmi Afaanumaa si jee malee hin beektu mi? hin beekuun boon takkaatu agarre arran argeen. Arran argee arra eessatti agarte? Tiktok marratti gaa Okay. bakka bakka waliin nama fidaame. Eessa jirti isiin? Mee wallahi ji'eetti akkam? Ay. Dumaashin aaruu eegaltee Eenyu jedha? warra koomantii. No, hin aartu dumaashin. Silaan nama sirra fide onoo fileevar tana sirra fide silaan nama sirra fide. Fileevar yoo ta'an. Fileevar immoo nama Wanti. afan qabdu isheen. Dhufuun dhufuu deetta Mana isiin. nama dhufti mana dhuftee nu dubbistee deemti. Numa dubbistee deemti? Eh, yoo feete ni teesse gaa mana mana isaaniitti. Ahaa. Urjiyyee thank you. Urjii tana faa nuuf fidi laal. Urjii faa nuuf fidi. Qarqara. Ati nama fidan hin beektu urjii faa fidi. Hin fidu fidu urjii. Amma naaf urjii wal taane urjii fidi. Yoon urjii fide zabanyaa tokko fiduu hin qabu. Maaliif? Gisee hedduu zabanyaa fi wanni wal fadhaga. Urjii fidi urjii. Thank you Jay. An nama jaartii tiyyan respect na godhe hedduun fedha because ati nama jabaadha beektaa maaru. Haqa himi mee har'a akkatti haqa himi haqa himi. Maashina qeemsiisaa jirti har'a durbaanota. Qoosallee ni beekta. Amni kiyya waa'ee kan keetii asirratti dubbachuun fedhu saniif malee. No, ati nama hedduu respect si godhu hedduun si jaaladha. Tapha ni beekta. No. Jechuun anaaf waa hedduu dhagaati. Sii gala jettee jettee. Thank you Urjii. Amma silaa dhalaa biraa taate qaata na boncorte manatti hin galu barandan bulu. Ol hin Nama seenu. cortee. Nama Thank you, cortee. Jeffy Habib. Silaa amma barandan bula. Nyaata akka siree maskootaan naa darban feestaanaa jedhanii. Hulaan na cufamti sila. Because ati hariifa waan taateef iddoo obsa qabdaa. Obsallee aara irratti miti hin aartu yoo guzee namni miidiyaa irra taphadhullee. Ati bakka nama hariifa jechuun amala kiyyallee nama na hubatu. Nama understand na godhu jechuun zammeen namaa. Feeruzaa ni beektaa? Hangaree koo Amma beektaa kan namoonni gariin. No, hin beekan. Hayyuu tiyya thank you. Namoonni gariin beektaa amma maaru maal seete? Wanni isaan amma. Wanni waan ati waan ati akkamittiin hin dubbanne immoo suma tanaa nama biratti fiil godhan sii galee. Atilleen kiyya dubbachuu qabdi zammeen maaliif akka amanamummaa kana argachuu danda'e. Waan takka takka wal dubbachuun gaarii dursa akka. Hariifa yaa ijoolleen baddeessa hariifa wallahi fannaana. Bagan fuudhe baddeessa irraa. Sareen na nyaatte sila. Wallahi. Naafis koo adda naafis koo adda maaru. Bar qabsoo jajjabduu seenne. Namni hin beeku. Silkiin maal tatee iyyite? Nama iyyisiise egaa. Lakki namaa miti. Ifumaaf iyyite. Gurbicha malaaxaa kana jaarsaaf jaartii gidduu maal goota umbusha? Siif hin dhiisa. Si dhiisee jaartii hot hot naas jalaa gabbaa hot seeneeti. Eessa jaarsaaf jaartii gidduu dhiibata kun? Natti erga gatti. Umbusha ajaa'ibuma qaba immoo inni kun. Kottu kottu. Kottu amata hedduudha makiinaa kararra ofu jirta taraa tana naa ofa kottu kun mana taa'etti. Bara namni ajaa'ibuma qaba. Nama jaartii xiqqaa wajjin haasa'u jira xiqqishuma yoo yaaduma jaalalaa wal dabarfanne maal qaba? Eessatti wal dhiibata? Akkanaaf akkanaaf harka jaarsaaf jaartii rafee hirribaa kaasee hirribaan na dide namaan jiru. Yoo mana namaa dhufe. Akkam isa goone hirribaa isa dide. Galatoomi jee. Eebbisaa koo sila namni eebbisaa kun illee akka eebbisaa kun jeemumaa rakkoon qabu ni namana. Nama bilchaataan. Bishaan amma waan hin seene jeef amma takka jaalaluma teenya faa jaalaluma tan ta'e faa si Thank you ibsuuf. urjii koo. Thank you urjii koo. Sanumaaf ni hin seene jee bara. Jaartii jara leebilee idaatti isa mijoon tun. Ati urjitti maa hinaaf taa'e urjiin anaa kallitu. Urjiin urjiin barrakkoon ishii guddoon maal beektaa maaru? Yaa urjii tana hin beektu taa'i na dhabda. Yoo hafe zamaana yoo hafiddu taate urjuma fidde nama biraa tokko hin fiddu beeke. Taa'i yaa taa'i na dhabdaa bul. Duree koo taa'i maaruu na dhabda. Astagfirullah. Nama akka akka laal. Mee mee wasii moo jaartii mee waan takka siimuu. Dhalaan namumaa haalaan namuma isheen saahiba godhatte haalaan jaalattu irraa miidhamti waan kanaan. Miidhaan dhalaa gisee dhalaa. Duboo. Duma isheen siistar ni qabdi jedhan. Taa'i. Miyyoon tun booda na dhabda. Ana immoo tana sitti himu gama urjiitiin na dhabda booda. Maaliif si dhabu? Haaya. Zamanuun maal jeenaan jee. Sin dhabu. Booda isheen akka isatti irratti utaale maa irratti utaalte jee booda naannooti. Siit irratti utaala moo eenyu sirratti utaala? Naannooti. Yoo ati irratti nu utaale urjiin sirratti nu utaaltu. Haay. Maqaan balleessaa si qaalicha kun. Qaalicha naan hin jiru. Maraa dhorkeen qaalicha kana duraan hin danda'u. Kabaja yaa qaalicha maaroo jechaan si kabajan maal? Urjii. Urjii. Ayyee sorry. Ayyee sorry. Dhiifama maaroo. An zammee nama tuqunfadhu ni beektaa miqaallicha hin jeeniin. Irra kammoo waan inni jiru jira waan kana beektaa beekaa. Onu amma akkanaa maaru dhalaan takka laliga dhalaan takka kan miidiyaa irratti jaarsa keetiin qaallicha jettu mana sireetti manuma keessaa mana siree naa tafa deemsi jetti naa tafa. Maaru waan inni naan jiru ni beektaa misilaa duraan na beektaa. Inni haara fuutee mata kara dalagaa naatu nyaata godhee kannaafi. Wallaahi zammaano yoon innaawaa nama jalaa fuudhee maaruu jala abadan hin fuudhu dhalaa ismaartii kana aboo namni hundinuu baddeessaa dhaqaa fuudha rabbii jaati. Rabbii jaa baddeessaa dhaqaa fuudha. Wallaahi. Wallaahi la'aziim an harkan kanneen an duraanuu dhalaa baddeessaatiif dhiira baddeessa illee hin fadha. Gin harkan kanne bakka. Warri baddeessaan jirtaniinu akkatti isin faarsan. Wallaahi la'aziim. Hayyaa. Jeelaan faa ino. Jeelaan faa warra Shaarukaanii fi Kaajaaltu jira as jira. Warra jaalala beeku. Jiraate bareedinni Warra illee. baddeessa irraa fuudhee jaalala beeku. Isii manarraa. Zammaano ni qalladhaan wallaahi hedduun jaaladhaan isii duratti himti isii boodallee numan jaani beektaa. Tiyya wallaahi na doolara sirratti facaase wallaahi waan hin qabu duniyaa tiyya hundi. Awarra baddeessaa du'eetuman falal ni qalladhaan odoo lubbuun jiruuti himti. Akkam miiccataa ni fetaa ibsaa keenya tokkotti isa kana miiccata. Hammaan baddeessaan faarsu jiraame baddeessaa keessan jira qabadhu. Baddeessa irra jirti dhiisii amma baddeessaa faarsitu. Amma duraas ni yaadatta gaafa amma dura wanti ijaan san takkaffaa number one baddeessaan godhee ni beekta. Hedduun jaaladhaan baddeessaa. Hedduu. Baddeessaa duuba eenyu amma eenyu jirre kase fuudhu eenyu jira. San barbaadne. Ni Warra jira. baddeessaa hedduu jira itti kan hin warra baddeessaa kan hin horsi bakka. Ni qalladhaa baddeessaa jechuun safaataa miti. Baddeessaa qalfan. Bar baddeessatti isa kan eenyu jira amma baddeessaa namni hin fuudhu. Hedduu jira nama barbaadda. Barbaadeetuma dhabee xaana kana. Maaruu naa barbaaddu bakka ati dhiiseti. Baddeessaa maaruudhaami. Ikkitti sii bahaan. Magaalaa ni jiran amma baddeessaa baadiyyaa fa'aa taate malee. Baddeessaa fi baadiyyaan isaaniitillee takkumaan siin jee uummanni ismaartiidha. Maal taate? Galamsoo. Takkuma galamsoos akkasuma gaa. Si amma maaliif ganda keessa na ooftate? Namni waan biroo na Siiree siiree diddee baddeessaa qofatti diddee. Hayi bakka kaarra baddeessaa waan hin jaalladhu jaalala isii ibsuu hin danda'an. Mirga hin qabu. Ni dandeessa gaa akkatti ijaa barra. Hunoo ka galamsoo ka eebbifame hunoo. Eebbisaa kiyya galata. Giftiin eebbisaatillee waan si ajaa'ibu waan gisee eebbaa kaayyetan sana. Eebbisaadha maqaan isaatu. Flavor flavor tana sila. Silaan idee flavor tana ni damaaro. Flavor feete wal barsiisire. Abadan. Maali? Ta akka dhuga fuudhan bar wal nama barsiisan. Akkasiisa. Suutuma fidanas macarra irratti. Akkas taanaan gaafati wanni maqaan balleessuuf hin jiru gaa ni beekta. Sii galaa jira. Amma hunu sii galaa jira. Sii galaa jira. Yaa kijiba zamaanu. Dhugaan seenaa. Dhugaa isinitti hin fakkaatin. Wala dhugaa keetii awwal irtiitu numa ijaan. Numa ijaan. Eebbisaa koo teenki wallaahi galatoo. Wallaahi dhugaan seenaa ni kijiba Silaa urjii zamaanu. tana takka na amalan qabdu urjiini. Na dhaggeeffadhu zammaanu dhalaan akkana abadan dhiirti feeti irratti hin fuutu dhalaa kana irratti abadan. Wallaahi dhiirti firiidama feetiin akkana gadhiisteen waan waan isaan amannaan khalaas abadan garagalanii dhalaa biroo laaluudhaaf itti ulfaatan. Hedduu itti ulfaata. Osoo dhalaan ta'in dura dhiira turte isaati. Bara adda wallaalle baran. Ani ol qabnee laallu malee bara. Wanni nama amansiiftu akka hin jirtu. Urjii tana numa daddeessa immoo urjii tana maal bakka lakkabtaan saa? Misanii mitiree duuba amala dhiiraa anaa dhiira moo ishee dhabar maaruu akkoo enna Ni dhibee. beekti ree ni beekti ni beekti. Hanga hatta anaa jaarsa keeti moo urjii jeewuu yaaddu akkatti. Maaliif maaliif yaadda akkas jetteen? Siif wanni jettiree anuu ana silaa kasii du'uu qabu jee. Hoggokkanaa tanan aaree ishiif si dhiisan. Namni gisee nama yaani nama kana barte si galee bakka haa. Waan na beektu ishee bar urjiin kan faarsu jirtu. Wallaahi laazim zammaanu. Garummaan gartee histii urjiitiif aara aara urjiitiif waan birarra buute feerjaa ta'e. Waan biraa akkam. Nama waan ishiin dirqiin barachuu deemtu kan. Karatti taa'i. Meekoo. Bakka ammaan tanaan sheemiin na qabu jira beetee firaayin gobbu'aan isin lameen raayisa. Abshir abshir. An salaatuuf hin deema warra ammaa azaan subii. Namni koo. Bakka akka taanaan dammii keessa maaruyyee keessaa Keessaani. wanta naafeti. Ana baanti ana baanti ana Maaruun baanaan na beeyti maaruun jee. Ansi jenne. Ana Dureetti koo duree koo. Ansi si dawaluun hin maraadde maaruuf hin dawalaa nageetti. Dawwaliif. Ciao. Laawunni ishiin. Yaa. Yaa maaru taa immoo. Maal isa ayya? Si ijaarsan dhabettee gurra quba kaatee karaa irra deemtu nagara. Maaliif hin daba jaarsa kiyya kada deemu miti? Kan namni fudhatu miti. An duraanuu kan nama fudhatu ni heerumne re. Akkana shishee. Oofi akkatti. Jabaadhuu maaruu si hojii jirra jala kana jirra jabaadhuu. Oofi. Horuma na godhe isa namni kun oofi bobbaas oofi galchi chaayyin wallahi oofi. Dhiira keessaa beekan. Sanga burricha haraashi oofi. Hoo dhalaan tun mooraalii dhalaa waliin gootu tan. Aboo qabsoo warana qabsoo. Si hojii jirraa jaalala agartee namni hedduun si hojii jirraa. Ati bara faamiliin dillu kun faamilii kan keesseeti anarra jaalatanii. Si bareeda. Saartuyyee nagaa. Akkana ijji namoonni block na gooseen TikTok na hisis. Nan gala manatti. Akkuma nama nama hojii asirraa haasa'u kana. Lalaaf si hojii jirraa agartee si hojii jirraa. Harta ka deemu sitti hin dhiisan yoo ati asirraa waa dubbatte. Akkamittiin dubbadha waan. Ambarra onoo akka eebbisaa kana fa'aa jiran. Jee fa'aa jira warra fannaanaa jira warra warra magaalaa hariifata. Akkami duuba lubbuyyee nagaa qabdaati fayyaadha. Nagaan qaba fayyaa. Jiruun akkami eebbisaa kiyya galata. Jiruun bareeddu. Jireenyi bareeda. Bareeda. Balloo rabbiitti. Sumaa hojii adda fagaanne malee alhamdulillah. Waliin nu haa fidu. Ameerikaan irraa lafa tatteessi hin jaani. Ee lafa tatteessi. Namni waluma qabee hammaaree namaa erguu dhahifata jaa. Ee Lafa tatteessi. lafumaa guuruu san ifata. Ee lafumaa guuruu san ifata jaa namni lafumaa guureetuma. Yeroon qabu jaan yeroo lafaa guuree baankii dha'u. Ee yerootu hin jirre yerootu qaaliidha. Yaa yeroo biisii. Maallaqa irra yeroo qaaliidha. Malee lafa guutee yerootu hin jirre. Oh, too much. Dubbii jajjabdu bara. Anuu akkana na kofalchiisa gaayis isin dhiisiiti anuu gisee hojii taa'u akkanumatti kofla. Akkana gaa namni akkana ijaartee hojii taphachuu qaba. Jecha arifni ijaartee hojii bashannanti. Kamiijaa irratti akkana lafatti kamiijaa yaaduu qaba. Namni kun sammuu isaa tana akkamitti gammachuu kan naaf ijaartii isaati. An TikTok yoo bar suman itti obsuuf fayyadamuu eegale maaruu amma suma itti obsuuf. Malee ani TikTok wayii miidiyaa irra dhufe turaadha. Turaadha. Duraan naaf isiitu TikTok ture. TikTok sunuu anumaaf isii. Hojii bashannanaa, hojii deemnaa, hojii kararra deemnaa, hojii kaaffee deemnaa, hojii bashannanaa, hojii kofallaa. Waa hedduu jira. Akkas egaa bareedduutti Yesuufiin salaataa. Okay, salaatee jechuun. Okay, I love you. Okay, thank you bareedduu. I love you more. Bye. Yeah. Okay. Daqiiqaa 2 nama mee wanni ijoollee galatoonfadhuun qaba ammayyaa sitti tola Okay. bareedduu. Okay, bye. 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 Okay, eebbisaa kiyya galatoomaadha. Isinillee daqiiqaa 2 daqiiqaa 2 yoo yaada qabaattan erkadha. Anuma kana irratti illee ofiitan daqiiquma 2. Salaatuuf yookaan izni salaati yoo ittanis akkuma feetan. Because isin kabajuun gaa dirqama. Jee Jee bro, thank you. Feeruu teenye galatoomi bareedduu. Flavor galatoomi. Yeah, thank you. Yaa go pray. Akkana gaa islaamni ibaada irra nama hin dhorku. Awoo eebbisaa kiyya silkiin teetisa. Ta dhiyootii bitiree. Wallahi hamman qabadha hunoo. Hay. Eebbisaa jarjara. Si'an silkiin dheertuun akkanaatu maali jeetin ziiro ziiroo qabdi fuula dura. Hunoo amma qabadde.